Akkanatti boqqoolloo harka lamaanii qabadhu. Dafi dafi. Lamuu hinatu, lamuu hinatu jedhu. Lamuu hinatu jedhu. Maal qara? Hatta gammachi? Maal isa ciisire? Rakkoo. Maal rakkate? Maal isa rakkise moo? Kanaan dura moobala si kafalchiise si kafalchiise moo si hin kafalchiifne moobala nama hatte? Birri meeqa kafalte beektaa? Birri meeqa kafalte beektaa? Meeqa 2000 kafalteemi? Amma maatti deebitee hatte reete? Osoo osoo amma akkanatti boqqoolloo kana waliin fuunee hojiirra poolisii si geessine meeqa akkasi murtaa'u beektaa? Meeqa si murtaa? Yoo xiqqaate waggaa 2 si murtaa yoo xiqqaate. Amma achi lammata kan Amma achi hatta? Dafi hojjedhu deemish. Dafi. Dafi dafi. Deema malee. Deem. Maa huccuu namaa nama hin citan jiraattu? Deem. Deem. Qaldiin akkasii hin jiru. Wanni waan namaa nyaatan. Deem. Zoor akkasii taas. Buddeena dhooftee Zoor zoor zoor. Zoor dafi. buddeena dhooftee hin jiru. Maa buddeena dhooytan jiraattu ati? Akka ganda kana keessaan badda bee. Ganda kana keessaa si ariinaa ila sa'aatii as keessaa si baafne irraa gana magaalaa ganda kana keessaa si agarre yoo hatuu barbaadde gandi biraa deemee malee asitti natu. Ammas ziyaara. Kana yuuna oofaa baatee hin beekna bakka itti tolchu. Boqqolloo lafa kaayiti. Ilil boqqolloo lafa kaayi. Mataa harka lama mataa akkana qabadhu akkanatti gaad ol jedhu. Boqqolloo lachuu lafa kaayi. Akkana qabdee laal. Qabsiisi. Akkana qabdee. Lamuu hinatu. Lamuu wayita ol ilil sitti hima wayita ol kaatu lamuu jette. Wayita gad deebitu hinatu jette. Qabadhu. Jedhi jedhi. Harma qabadhu. Mataa qabadhu. Qabadhu. Hinatu. Lamuu ishi. Jedhi akkasitti gisee 50 lakkadhu. Ol kaayi gattaay. Ishi. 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 Kai kai. Kaayi. Wayita hattu akkana jedhu. Awwalamaa. Jedhi jedhi. Koo kaa'u jettu. Ishi. Jedhi jedhi. Jedhat. Daf. Ishi. Kun akkasii takaraa laafanii jiru. Ishi. Qaldiin akkasii. Daf daf. Daf. Maaltu shaachise nuti takka takkaan. Lammata lammata inni akkana jettee. Daf daf. Jedhu ol kaayi. Kootu akkana qabadhu. Ol Iluu bara haasoo isiin hidhaa osoo hin taane Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. na dhageessisaa sagaleen. Inna keessa ustaas ibsaa fi iluudha. Iluu hin hidhamne. Haadha yaadni iluu sirriidha. Haadha teenna isiin hidhamuu osoo hin taane nama isii hidhetu nama isirratti ammootu miidhaa raawwatetu hidhame isii ammootu wanni reef barbaadaniif ragaa haa dhiyeeffattuuf ragaa dhiyeeffattee nama akkanaattu miidhaa akkanaa narraan gahee jettee mana foolisaatti akka isiin himannaa bantuufi malee namni tarkaanfii irratti fudhatu tokkollee hin jiru. Namni haadha teenna san miidhe nama na miidhee jedheetiniin ammootuu nu dubbate bulchaan ammootuu gandaa jechuudha reef bilbillee fi asirratti kara isiitiin uma takka rakkinni takka hin jiruuti gargaarsi itti haa fufamuu namni isii hidhullee hin jiru namni guutuun isii dhaabataatiin hin jira baarakallahu fiikum akkasi beeka. Maashaallah. Baay'ee bareeda. Baalee maawunteen itti fufu. Bilbilee ture. Dubbadhu baalee carraan keeti umii turaaf kaasi. Yoo waa kennu heddu. Okay, assalamu alaikum. Ilu, Mube, Waalaikum salaam. jirtu akkam nagaa keessani? Jirra jirra. Maqaa dhaabbata Baalee Maawunteenitiin qarshii 5000 ammas hin gargaara. Reef tanas gargaaree ture. Ayyee ayyee galatoo. Rabbi si haa kennu. Baalee Mountain. Ingiliffi kun naan galu garuu dhiifama. Mountain mountain jedhe abboo. Kunoo la. Kunoo mountain Baalee Maawunteen Doogistik. Sirraa hunafu wanta waame Ingiliffaan waame hundi sirraa hunafu. Maal abbaa kooti naa wayya. Iluu maaltu naa sirreessi hin jedhe. Keessaa ba'e jetti. Abdiin tokko deemnaan iluun immoo sirreessuudhaaf taa'eera. Ingiliffa kana ixaa wal irraa dhandhee rabbu. Ixaa dhabu. Ixaa dhabuudha wallaahi. Ishi Baalee Mountain maal jetti? Wayne eesiin irraa cufan. Duras galchee jira, amma gargaarsa qarshii 5,000 hin daggamaa fi 10,000 kan galche sii miti maa sila? Naannoo magaalaa Roobee. 5,000 kan galche sii miti sila? Ammas daggamee galchuu. Rabbi dagaaggamee siif haa kennu kaa. Ammas irra deebi'ee galchuu. Rabbi dagaaggamee siif haa kennu. Rabbi dagaaggamee siif haa Baay'ee kennu. tole mube. Ulfaadhu, galatoomi wallaahi. Dhaabbanni keenya Baalee Roobee naannoo masgida Faaruqitti argama. Follow godha. Ayyee, dubbadhu. Waalaikum assalaam. Munaan eessa deemte tun gargaarin? Dubbadhu, Baalee Mountain. Tole mube, dhaabbanni keenya naannoo masgida Faaruq magaalaa Roobee masgida Faaruq biratti argama. Damee lammaffaa magaalaa Gindiiritti banaa jirra. Asumaan promote nu gocha. Viidiyoo hojjenna, galatoomaa, ulfaadhaa, nuu jiraadhaa. Nuu jiraadhaa, maal jenna? Nuu jiraadhaa. Uummata, follow godhaa. Follow godhi. Amma koo inni birrii nuu kennu iyyuu jira. As jala teessanii nama 6,000 follow gochuu sitti jabaata. Baalee Mountainiin follow godhi. Dhaabbata keeti. Hin beekna, waa hundaan sin rakkifne, giiftii kennaa jenna. Abaaboo kennaa jenna. Tap tap nu godhaa jenna. Dhugaadha kun hundi. Garuu yeroo kanaa kana shareiinis tap tapiin jabaachuu qaba. Dhungee bara jiraadhe nama 9,000 taphataan kaleessaan. Maa hin deeggarsarra jirra. Gammachuu haadha keenya gammachiisuuf jirra. Kan Rabbi jaallatu, kan Islaamni jaallatu, Kiristaanni jaallatu, amantiin barbaade jaallatu, ilmi namaa jaallatu, bineensi jaallatu, goofti jaallatu. Wanni hin gammanne hin jiru adda. Namichi hin qabame. Dhagaa tokkoon simbira lama rukunne adda. Dhagaa tokkoon simbira lama jechuun maa inni naan jette intalli tokko. Hadha sii deebi'eera, obboleetti hojjala jiraatti. Dhagaa tokkoon simbira lama jechuun haadha keenyaa sagalee taanee akka inni qabamu goone, sanuma keessa immoo deeggarsi godhamee. Mee ustaaz, meeqa geenyeera? Torbaan meeqa geenyeera? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa Rabbi. Waa 21 hin daballee. Mul'ata annu akkanatti. Argaan jiru. Faallaa ta'a. Ana biraa faallaa garagalcha. 6 20 moo maal jedhe? 8 hoy. Birrii 757,660. Uummata, 250 nu hafe. 50 galee. Wallaahi 20 seeraan. 700,000 fi. Rabboo, maal jedhan? Kan doogol. Kuma kuma ay, akkasuma. Meerra duree bi'aa. 757,660. 750,000 52f. Wayi. 250 nu hafa. Shanta Uummata, hin dhagahamu ishee sagaleen? Mana hunda cufsiisa. Mana hunda duula manaa cufsiisa, kottaa jedhani. Nurraa cufaa jedhani. Abbaa barbaade tola. 250,000 Ani gahe. 250. Ani isinitti deebi'a, Mubaarak, nama hedduun na eegaa jira jedha. Ayyee ustaaz, bilbila keessan naa kennaati. Keessaan Keessaan naa ergaa. Inni teelebiriin hojjeta, siniin dawwala. Maasha Allah taate. Tole. Naa ergaa bilbila keessan. Waalaikum assalaam, amma naa ergaa. Saadiin buusee jira. Ilaame, 250,000 kana maaloo. Maaloo, 250,000 kana. Eessa jirtu? Maal isinitti himu? Akkaawuntii moo? Maal isinitti himu? Maal jarana kun, nama 6,000 jirraan gaa'es. 750,000 gallee. 250 tafe. Qabaataa keenyan tuqinaa, kanaaf asiniin jedhan, gaafa akkanaa silaatu namni akka firaa ol namni tokko tokko warri waa qaban, warri waa bakkatti kennaa turan tuquu dhiiftan jechuudha. Bakka isinii cufeera, deemaa cufadhaati nuun jedhama. Bara ispoortiin ni seeman. Ispoortiin isinii jecha barataa jiru ni seema. Ispoortiin isinii jecha eegale. Kaaraatiidhaan likkii galchuu kan ture waan isin turtu. Jabaadhaa guys. Isinis. Galchitaniitu. Namoonni 276 mannaa tachu, share godhaa. Share godhaa. Ispoortii sabaa dhiibne. Ispoortii sabaa dhiibne. Wayyee. Oo. An Baalee Mountainidha. Okay. Ammallee soddaa keessanii haadhi manaatii Jimmaa Ayyee. Jimmummaa soddaa keessan ta'u 2,000 isinii dabalee jira, du'aa itti godha. 2,000. Maqaa soddummaatiin soddaan keenya galatoom ulfaadhu 2000 ijoolleen keenya kun gara Baalee kanatti dhumaan jirtuure jedhan. Galtee makeetu agaltu wallaahi waan sinii daddabalan. Bar amma utuu wayiitiiyyuu Baalee dhannee bakkeen bulle. Xaqlaallaan soddaa lakkaa'ime. Akkasi. Akkaawuntii isinitti hima. 250,000. 250,000 afe kana guunnee 1 miiliyoona jennee please nan hiisisinaa dara. Maaloo share godhaa mimi. Memberii kennaa jennaan giiftiitti lakkooftanii calliftanii na ilaaltu. Memberii ta'ame. Memberii ta'uun maaliifi baariyaalii ollaa kaasa. Baariyaaliin mana kanaa ka'uun immoo mana sa'aatii 2 keessa birrii 1 miiliyoona itti walitti qabattedha. Mubaarikii sumuun hin kennitu. Akkaawuntii kootii miti. Memberii ta'e kunoo. Daba isin immoo share godhaa. Warri gara Feesbuukis ah abeet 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 abeet. Warri gara Feesbuukis hin galchaa jira jennaan hin galchaa jira akka gaariitti. Kara Feesbuukiitiinis. Dafaa guys, daddafaa, daddafaa, daddafaa. Akkaawuntii isinitti himaama. 1000 qabadhaa please. Dhibba shan shan, dhibba lama lama, 500 danatee laata. Gorsaa keessan hin beeknu. 200 garuu kan gatamtee akkaawuntii keessa maal gooti jedhamtee taa'aa jiru. Ijoolleen mana madaam jirtan immoo ammas taanaan of hin miidhina. Namni yeroo hunda deeggarsa deeggarsa jedhamee du'aa jiru isini. Kanaafan gargaarsa dhaabe isinitti hime jechuudha. Gaafa isin gargaarsa barbaaddan wanti isin gargaaru hin jiru. Dhugaa dubbanna jechuudha. Dirqama nama tokko ol kaasuudhaaf si kuffisuu hin qabnu. 17,000. Maasha Allah. 100,000 nama banu. 80,000 yalla wanta akkana jedhamu hin jiru. Abbaa barbaade ta'u sartoo ibla. Wannan sitti himu maali beektaa? Birrii dhibba shan shan hirmaadhu. Hin duutu. 50,000n hirmaataa turte miti. Amma jijjiirreera istaayilii. Dhibba shan shanii hirmaadhaa. Tokkoffaa, naggaadeen dhufee nurkaan fuudhu hin jedhinaa. Ijoollee mana madaamii. Naggaadeetti akkaawuntiinuma kana amma sinitti himu ergaati. Birrii 500 naa galchi, naa ergi, yeroo birrii naa galchitu irraa fudhatta jedhaani. Sinii galee? Hin galcha, maaliif xiqqoodha birriin kun, giraama 50 yookiin riyaala 50. Mubee. Eenyunu sinii galcha? Eenyunu 200 jedhaan hin doomu. 200 kana naa galchi, birrii korraa kutatta jedhaan. Mubaarak. Wayyee lisinii liqeessa jechuudha namni. Wayyee. Dafe akkaawuntii muufani. Wantiidha maali? Wi-Fi na rakkisaa ture. Armeen suni wantiidhaaf himataa fi waajjira baalangaa deemani malee wanti miti. Akkaataa jarri itti qaban sirrii Nutti miti. himameera. Galatoome. Sila akkaataan jarri poolisii yookiin immoo hidhattoonni dhaqanii milishaan itti fuudhanii gastii kana irra tuusaan jiranu akkaataa qabamu girri girri baay'isan. Rifannee bilbilanne nuti Sirriin qaama turre. mootummaatti. Yeroo bilbilannu lakkii bonuu haadha kana kan nu barbaadaa jirruu fi akkasiin himatamantuufi uffata militariitti baafnee meeshaa harkaa fuudhamee galii ta'ee jira. Kan nu isii barbaadaa jirruuf akkasiin himatamantuufi malee akkamitti qabnaa jedhanii nuu deebisanii bulchiinsi dhufanii. Sagalee kunoo isiniif hin banala. Akka soban jenne. Naata. Sin argu seete doboqaa ya doboqaali. Naata. Shelbi. Waa sin gootu ati. Idmee keessa waa gootee hin beektu. Deyyus. Harmee sana immoo eessa akka jirtu barbaadu jirra. Haqni asitti hin badu. Kun beekamtii keessas hin qabu. Qaamni rakkate akka raawwate abbaa fedhe ta'a. Bulchiinsi naannoo sanaa, bulchiinsi gandaa dhufee dubbateera. Miidiyaa irratti kanaafan sagalee isaa qaba. Dhoksaadhaan waan waraabame miti. Asumarra dhufee tasaaritti bilbilanii ol qabeera jedhanii eemsiisanii dhageessan jechuudha. Kan nu qaamni akka kana raawwate dubartii akkasitti gochuun dhorgaadha. Kanaaf nama kana qabnee uffata irraa baafnee hidhaatti galchinee jirra. Kanaaf isaan barbaannee fudhanne malee